Ankanin jedhu mucayyoo deessee jettan sana. Mucayyoo deesseettan sana jarri sun kaameeraa dura gorsanii itti himanii waan hundumaa qopheessanii akka waan waraaban fakkaata malee riilii mucaan sun mucaa xinnoon sun mucattiin akkas bareeddu yoona akkam bareeddii dhugaa waaqa mucattiin akka sana bareeddu deesseellee akkas bareeddu jechuun miira sana keessatti jirtu akkas bareeddu jarri suni kaameeraa qopheeffatanii gorsanii ka'anii ulfa biyyaan fidadhee dhufe yerumdee ta'in yerumne nan jaalalleen qaba kanaafuu erga dhufte amma wanti sana interview sana keessattuu gaafiif deebii sana keessattuu ilaaltaniitu erga dhufte amma mennaan ji'a 7 mucayyoo jechuudha viidiyoo sana erga dhufte hammam jechuun ji'a 7 erga dhufte jechuun maa jechuudha Itoophiyaadha erga biyya Beeruutiin dhufte jechuudha mtiira yaa ji'a 7 itti tayyib mucaan kun immoo garaangee baqaqee deesse immoo normaalii deesse fayyaadha moo fayyaa miti fayyaadha hunduu mucaan isaatis fayyaadha ishi akkamii maal taana ji'a 7tti deesse mucaan kun maaluma qoricha sii kenname hin kennamne akkamitire miixuudhaan ciniinsuudhaan deesse ji'a 7tti ciniinsuudhaan kan daan biyya eessaa jira biyya Beeruutti bichaa jiraare moo ijoollee keenyaaf jiraate biyya keessa Wallagga Baha ulfa fidadheen dhufe miidiyaa irratti gadi baasanii ulfa fidadheen dhufe biyya keessa Wallagga Baha maaltu jedhama gaasham ama maaltu jedhama shamarran keenya maaltu jedhama mucattiin kuni akkanatti gorsamtee dhumarra yoo laaltaniitu ta'e viidiyoo shimmoo ijji shiyyuu imimmaan naqateera dhuma gaaffii sanaa keessa jechuudha akka waan deddeebistu harkaa babbadee akkas jettee imimmaan ija shii keessa guutee jira kana jechuun maa jechuudha dirqamaan haasofte jechuudha kana jedhi jedhamteetu haasofte mucattiin hin beektu maayyuu nu salphistee maal goote of hin beektuun sodaatte maal beekti harka isaanii keessa jirti isaan bira jiraate namni akkamti isaatti masakkara yoo achi baatelee dhugaashi dubbatti malee mucaan kun ta'a laala bulaa ka'aati mucaa kana nagaadhaan ishee agashu ka'aati laala jechuudha mucaan kun nagaadhaan haa galtu achi garuu maal jedhama iddoo kamitti galti warri ishee amma hin fudhatu moo fudhatanii mucattiin jechuun akkanatti dirqamaan akkas ta'uu shuu hundi keenya iyyuu hin beekna akka isheen jette kanatti garuu warri ishee waan fudhatan miti akka isheen ani biyyaan fudhadhee dhufee ulfaa akka jetteetti warri ishee waan fudhatan miti garuu akka mucaan kun dirqisiifamte beekamaadha suuraan sun eessaa dhufe suuraan ishee fi kan namicha sanaa eessaa dhufe kaate araba faana suurri hin ka'ama suuraan sun eessaa dhufe waan baay'een bira gahameera garuu laal amma ijoolleen asumatti dil godhaniitu mucattii haasofsiisanii yookaan maal si godhu jarrechuu danda'a yookaan nuto biyya si gashedhu yookaan nutu birrii si kennadhu nutu si gargaara hamma dhumaan daan warra kee birayyuu si hin geessinu jedhu maal si godhu warri miidiyaa ofumaa iyyuu ofii ajandaa si godhatu jedhu waan baay'eedhanii jedhanii ulanii mucaa xinnoo kana mucaa humaa hin beekne akkanatti viidiyoo akkanaa ishee waraaban jechuudha ana fidatee dhufe akka jettu deessee makaatee qaxxettee dhaabachiisanii jechuudha deessee qaxxettee dhaabachiisanii jechuudha waan nama gaddisiisudha bar dhugaa waaqa dubartiin firan qabdu jechuudha durbi firan qabdu jechuudha nama hin qabdu jechuudha bar abbuma fedhetu akka barbaade ishee nyaatachuudha bar annaa gara booda hin dhageessu dhugaasaa hin dhageessu mucaan kun yeroo booda akka doorsifamtee haasoftee gaafa nama ishii bira geessu gaafa maatii ishii bira geessu gaafa baqa nama ana jedhe kan ishii ta'e bira geessu hin dubbatti riyaalitii jiru jechuudha ammatti garuu mucaan kun nu salphistee hin jedhinaaf ishii salphattee jirti sodaachifamtee jirti jechuudha doorsifamtee jirti fuula ishii irraa beekama barri isheen ija ishiin ilaaltani gaafa laayifii mubaarikfaa bira geessessi dubbachuu dadhabdee niitiin akkana kaameera jala asii achi siqxeetu
ishoo malaalti malee waan gaafatamtu illee dubbattu ishee malaalte takkas ilaalti takkas ishee ilaalti takkas ilaalti achi teessee as faraarraatti jechuudha. Na baay'ee nama gaddisiisan siniin jedha garuu waaqayyo jira cubbuu ijoollee kana cubbuu ishii dhiisu cubbuu nama kamiyyuu dhiisu warra lubbuudhaan darbe jechuudha. Inni kan biraa mucayyoon Dubaayii jechuudha. Akkaawuntiingii barattee akka eebbifamteeni Dubaayii deemtee birrii xiqqoo ishee hojjedhee dhufeeni waanan baradheeni hojii banadhaa itti isheen mana ijaaradhaa maaliin godhadhaa warra kun jijjiiraan jenne bara. Asitti eebbifamteemti qacaramuurra deemtee miindeeffamuurra amma gaa Dubaayii deemeen waggaa lama gaa dirqamni waggaa lama tsat gootee hojjettee birrii ishii qabattee dhuftee hin banatte jechuudha. Akkaawuntiingii baratte miti ogummaa ishiitiin waan ilaallatu waa banatti. Mana kompiitaraa ta'uu danda'a marii ta'uu waan akkanaa banadhaa ofiin of danda'ee socho'aa. Jettee mucaan keessan eebbifamtuun keessan rakkoo tokko too hin qabaatiin maatiin ishee rakkoo tokko too hin qabaatiin maatiin gargaaraadhaaf osoo hin deemiin warri ishee barsiisanii mucaa Finfinneetiin erganii ji'a sadiitti galgala haadha faana iimoodhaan haasoftee nagaadhaan bilbila cufatanii ganama hinduuteen isaanitti bilbilame sun har'a galtee awwaalamteetti. Ji'a tokkotti erga duutee ji'a tokkotti har'a galte jechuudha. Walumaa gala ji'a afurii jechuudha. Nama gaddisiisuu kun dhugaa waaqa shamarran keenya kaan reenfa fe'amaa kaan kunoo itti taphatanii reeffaa garaagarummaa hin qabu. Mucaa kennanii deebisanii warratti gashu. Warri nuufaa hojjetu nuufaa jijjiiramtu nuufaa jijjiirtu itti dhama'anii ergu. Isheen immoo maal fiddee dhufte ganaa waan bira waan guddisamu waan itti dhama'amu. Kana keessa yeroo jechuudha ijoolleen keenya dhugaa waaqa baay'ee nama gaddisiisa. Miidiyaa irratti gadi bahee dhugumatti shamarran keenya akkas gudeedamaa ooluu kan jedhu faatu miidiyaa irra naanna'eera. Dubartoonni keenya biyya Arabaa deeman akkasuma dhiirritti taphata iddoo fedhetti kan jedhutu naanna'eera jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqa. Waaqni garuu sinaa eegu sinaa tiksu dhugaa keessanii saa baasu. Dhuguma siniin jedha namni mana namaa keessatti galu namni harka namaa keessa jiru dubbatachuu hin danda'u. Dhugaa isaallee sodaata dubbachuu waan isaan jedhan dubbata waan isaan gorsan dubbata. Garuu waaqayyo warra ana afaaniin qaba jedhe afaaniin qabachiisa. Warra anatu beeka jedhe wallaaltota isaanii hin godhachu. Hamma isaan mucatti kana angalaatanii asiin baasanii eerpoortii silaa mucaan kun xiyyaara keetti deessimoo akkam sila? Isheenoo galgaluma sana deessi gaafuma isaan viidiyoo waraabbatan deesse miti garuu warri viidiyoo waraaban of bira tursiisaniitudha kan ergan kunoo emergencyidha nu qaqqabaa kan jedhu eerpoortii keessatti waraabanii ennasuma gadi erganii silaa xiyyaara keessatti deessimoo akkam galgaluma sana immoo kun ta'ee galgala sana immoo deessee jedhanii as bahani ganamannaa kan deesseedha lafti baxabbaxa akkamii silaa Era bisma